har'a qabxiiwwan jajjabaa sadan tokkorraan dubbadha. Gara jalqabarraa iccitiiwwan marii biyyaalessaa Abiyyi ittiin deemaa jiru kana iccitii isaa keessa waan jiru bal'inaan irraa dubbadha. Du'a obbo Zagayyee Asfaa'uu dabalatee waan nama gaddisiisu baay'eetu keessa jira. Sana irraan dubbadha. Itti aansuun immoo lola Abaan Guullallee ifaa ifatti KFO irratti bane himannaa boordii filannoo biltsiginnaatti galeetu jira. Himannaa sana wal qabatee KFO irra maaltu marsaa jiraan jedhu waan sana irraa dubbanna. Himannaan sun maayinii waan Jawaar irra darbee gara dhaabaa waan deemeef qajeelchinee irraa dubbachuun barbaachisaadha jechuudha. Gara sadaffaa irratti waan dhimma biltsiginnaa keessatti deemaa jiru marii biyyaalessaa amma gaggeessan kanaa booda Oromiyaan akka diigamtu beekamaadha. Sanaafis immoo namni gara dhumaarraa diigumsaaf qophaa'e ni jira jedhee keessa wal nyaataa jira biltsiginnaani. Sanas waajjira dhaabaarraa odeeffannoo tokko walitti qabeera. Masfin Malaakuu eenyu? Kaffaloo Tafarraa eenyu? Warri itti aanee isa xumuraa Oromiyaa akka raawwatanii an jedhu qopheeffaman maaltu ta'aa jira? Maaliifis kun ta'aa jira an jedhu xiqqoo irraa dubbachuun barbaachisaadha. Tokko nama kofalsiisaa Shimallis Abdiisaa caala namni Abiyyiif ergamu tasumaan uumamu. Garuu ammoo waan isaan itti qophaa'aa jiran waan garaagaraa waan ta'eef sana qajeelchinee irraa dubbannaa gadhumaatti na hordofaa isiniin jedha. Chaanaalii kana warri subscribe hin goone subscribe godhaa, komentii godhaa, like godhaa, sheerii godhaa. Qeeqa qabdanis nu dhiyeessaa. Waan sirraa'uu qabus yoo jiraate ragaadhaan kanallee sirreessi jedha. Ni sirreessinaa. Aga uummata hin miinetti shira uummata irratti godhamu immoo ni saaxillaa. Kun ittuma fufa jechuudha. Gara qabxii jalqabaa koottan deema. Sunis waan marii biyyaalessaa jedhee Abiyyi ittiin oofaa ture waggaa 4 guutuu yaada uummataa sassaabaa turredhanii amma goolamneerradhanii dheengaddaa sabbar zeenaa jedhanii akka biyyaatti qabxii 8 waan uummanni Itoophiyaa jijjiirama barbaadu jedhanii Profeesar Masfin Ariyaa namni jedhamu bakka bu'aan isaa Abiyyi kun gabbayee haasa'ee qabxii 8 jedhaniitu dhiyeessanii qabxii 8 sun dantaa Oromoo hunda 0 kan godhudha. Nama waa'ee qabxii 8 sana miti kanan haasa'u. Qabxii 8 yoo lakkooftan Oromoo diiguu, Oromiyaa balleessuu kanadha kaayyoonsa. Hundi isaatu tokko amma dhumaatti dhaqaa ilaala. Uummata Oromoo irratti kan xiyyeeffatedha. Ani amma tokko waa'ee isaa haasa'u. Adeemsa isaa irratti haasa. Wanta ta'e haasa. Iccitiiwwan keessa ture haasa. Waan namni baay'een hin ilaallen irraa dubbadha jechuudha. Inni jalqabaa marii maarree jedhamu kuni kan inni jalqabee yeroo lola Tigraay komishiinaroonni kun kan muudaman 2022 muudaman. Garuu heerri Abiyyi fiduudhaa deemu already 2021 irratti mari'atamaa ture. Heerri amma Abiyyi marii biyyaalessaa fide jedhee diggisiin godhamaa jiru 2021 waggaa 6 Hilton Hoteelitti Koreen 3 Koreen 2 waajjira muummicha ministeeraarra Koreen 1 Geediyoon Ximootoos ministeera haqaarra walitti dhufanii Hilton Hoteelitti heera haaraa muummicha ministeeraati jedhanii dhiyeessaa turan. 2021 wanni kun hanta. Abiyyi pirezidaantii ta'a. Naannoleen akkaataa kanaan Oromiyaan kun bakka 6tti qoodama maarree 2021 dhiyaate wanni kun. Qorannoo sana keessa immoo gaafas warri taa'ee dhiyeessu keessa warra yaada kennu keessa Oromoo baay'ee jira isinitti himan. Waltajjii sanarra garasuutu faanfaa tureera. Heera Abiyyi barreessuu keessa tureera garasuun maan dubbatu gabbaa'e 2021 Hilton hin turre garasuun keessa hin turre warra Oromiyaan akka diigamuudhaan
heerri isaa duruu tureera la isinitti hima. Amma diraamaan hojjetamaa jiru, diggisiin godhamaa jiru, Abiyyiin akka mushurraa haaraatti heerumsiifnee biyya irratti muunnaa waan jedhamu sana. Isatu diggisamaa jira malee wanni duruu dhume. Adeemsa isaa keessaa dhagaa amma jarri kun miseensonni komishinii marii biyyaalessaa jedhamanii dhufanii warri mari'achiisan qindeessitoonni yuunivarsiitii garaagaraa irraa walitti qabanii leenjii kennanii fi deeninnatii jala kaa'anii naannolee hundarra deemee warri mariisisaa ture yuunivarsiitii irraa namoota walitti qaban. Namoota tokko tokko hiriyoota keenya baay'ee. Yuunivarsiitii irraa warri dhaqanii Oromiyaa keessatti walii gaddeemanii mariisisan naannoo Amaaraa, Kibba keessa, Sumaalee, Affaar, ibn warruma dhalataa Tigraay jedhamullee warri mariisise Awwaayii jedhamanii muudamanii horii guddaan itti dhangala'e baay'ee isaanii wal beeku. Waan isaan qoratanii uummata irraa gaaffii isaan gaafatanii deebii isaan uummanni deebiseef bakka baay'eetti laamma dabballee walitti qabne jedhaniitu nama walitti qabaniif. Namni walitti qabame dabballeedhaa jedhamee amanama. Garuu namni baay'een waan nama dhibu gaaffii uummanni gaafate. Isaan amma heera kam keessaa isa kam isinii wayyaa pirezidaantii moo muummicha ministeeraa isinii wayyaa naannoon akkamittiin ijaaramuu qaba sabarratti hundaa'uu qaba moo jiyoogiraafii ta'uu qaba moo minxisiyyeedha finfinneen akka maataatu reedhaan akka maataatu jedhanii isaan itti asii gaditti dubbatu. Uummanni deebiinsa waa lamatu waan nama dhibu. Oromiyaa keessattis naannoo Amaaraa irrattis warra Tigraay irrattis Kibba irrattis Affaar hunda irrattuu namni harki caalu waan biraa gaafate sa'aatii isaan waan kana dhiyeessan. Waan kana ragaa kana warra Awwaayii sana warra namoota mariisisuudhaaf leenji'anii gabbu'an irraa ragaa kana fudhanne. Ragaa barreeffama. Gaafii uummanni maal gaafate gaafa jijjiirama akkamii barbaaddu biyyi kun siyaasa akkamiin ijaaramuu qabdi federaalizimii moo maaloodha moo dhadhiisa isaan qaaqan dhiiseetu uummanni deebii la kadeedhanii namoonni isaa walitti qaban deebii isaan deebisan tokkoffaa Abiyyi habu lammaffaa mootummaa ce'umsaa jedhanii gaafatan. Uummanni walitti qabame kaadiree dhumtillee walitti qabame. Kan yeroon jedhu hunda miti kan kana deebiseef. Amma naannolee gurguddoo keessaa muraasa qofa haalaan lume. Naannolee gurguddoo keessaa warri dhalattoonni Tigraay parsentii 100% Abiyyi habu'u mootummaa ce'umsaa barbaannaadhaan. Parsentii 100%. Warrummaa Getaachoo Raddaa dabalatee jechuudha laalladha. Kuni ragaa dookumantii ta'ee Abiyyi kenname. Naannoon Amaaraa Biltsiginnaan naannoo Amaarayyuu dabalatee jechuudha. Parsentii 97 Abiyyi habuu mootummaa ce'umsaa nagaa barbaanna nuti dursa. Waa'ee heera jijjiiru, waa'ee pirezidaantiin bulu, waa'ee muummicha ministeeraa ta'uu, waa'ee federaalizimii finfinnee maarree miti dubbiin amma nuyi nagaa barbaanna dhiiroo bahuuf galuu dadhabnee habuu Abiyyi namicha jedhamu kuni. Mootummaan ce'umsaa dhaabbatu sana booda waa'ee siyaasaa nu gaafadha. Dinagdee akkamii barbaaddu, sirna akkamii barbaaddu, amma matumti sanaan ittiin dubbannu hin qabnu baanee galuu dadhabne Abiyyi nurraa haa bu'u mootummaa ce'umsaadhaan. Naannoo Amaaraa parsentii 91. Oromiyaa parsentii 75tu yaada kana kenneef. Habuu Abiyyi nurraadhaan parsentii 25 kun egaa biltsiginnaadhuma warra mootummaa Oromoo itti kana jechuudha. Jabaatti gama Oromiyaatti jechuudha parsentii 25. Salphaa miti 25 baay'ee. Faarsee bulaan salphaa miti jechuudha. Adaamaatti faarsee bulaa walitti qabame sun as keessa jira jechuudha. Kibba keessa Sidaama dabalatee naannolee amma Abiyyi shana kana hunda dabalatee bakka tokkotti gabaasni dhiyaate parsentii 68 Abiyyi habuutii mootummaa ce'umsaa nurraa ijaara. Sana booda waa'ee siyaasaa mari'annaa jedhani. Maaltu ta'e egaa? Warri mari'achiisan kun qindeessitoonni godinaalee fi magaalota irraa walitti yaada kana qabanii naannootti fidanii gaafa dhufanii sadarkaa naannootti
Kana maal jenneetu dhiyeessinaa? Warra komishiinarootatti dhaqanii kana maaluma jenneetu Abiyyi dhiyaata wanni kun jedhame. Komishiinaroonni maal jedhanii? Jijjiiraa waan kana. Modify godhaa. Fooyyessaa yaada kana. Rakkoo furra jennee dhufnee kun immoo rakkoo biraa uuma maal taata jara jijjiiraadhaan. Kan naannoo Oromiyaa, naannoo Amaaraa fi Kibbarraa warri dhufe hin jijjiirru. Kan naannoo Tigraayis akkasumatti Abiyyaa dubbisu haa kennamuuf Abiyyiif jedhan. Dookumentii hunda isaa keessanii Abiyyi kennan. Ka Affaariif Sumaalee naannoo irratti fooyyessanii fi reedhaa waan akka saataatu waa'een Finfinnee immoo akkas yoo ta'e wayyaa wanniin akka kanaa haa ta'u waanuma Abiyyi barbaadu wayitti goggodhanii Affaarii fi Sumaalee irratti tuun jijjiiranii jechuudha. Jijjiiranii ergan. Kaafe garuu akkuma jirutti Abiyyi dhaqe. Abiyyi maal godhe egaa dookumentii kana fuudhee dubbise. Ilaali. Dookumentii kana fuudhee gaafa dubbisu maal yaada? Bu'inaan jettee dhagaachii booda. Siin qorocotaadhaan. Abiyyi amma gumaa ba'aa jira jechuudha. Keessa yaada namaa erga baree booda diinni koo eenyu dhagaa amma uummatuma mataa ishiitidha. Uummata Tigraayis, Amaaris, Oromoonis kibbillee dabalatee diina kooteedha jechuudha kana booda Abiyyi. Dookumentii kana kennaniif. Hin sallalame, hin basaasame uummanni jechuudha. Keessa uummataatu ittiin qoratame. Erga kana fuudhanii Abiyyitti kennanii booda Abiyyi maal jedha? Yaada 8 kana hoodhu jedhe. Yaada 8 kana gabbaati ibsaa jedhe. Uummanni gaafii uummataa jedhamee yaada